Ayyee kabajamtootaaf jaalatamtoota miseensota keenyaaf akkasumas miseensota warra hin taane martu keessaniyyuu baga ayyaana qillee jala bultiidhaan isin ga'e jecha waldaan dargaggoota caffee hojii gamtaa walii galaa akkuma beekamu fi akkuma jechaa turre akkuma guyyaa har'a ammoo ganama konkolaataadhaan isin beeksisaa turre konkolaataa irraa innaa oomishni keenya bu'u akkuma beekamaa ture yeroo ammaa kana ammoo bifa kanaatiin bifa ho'aa ta'een konkolaatotaan iddoo adda addaatirraa warreen galan konkolaataa 6-7 gabaarra dhaabbannee jirra yeroo ammaa kanas ayyaana gabaa galgala jalas bultiitis to'annee jirra jechaadha. Kanaatiif iyyuu roonnis handaaqunis akkasumas immoo killeen irree wanti hunduyyuu bifa akka argamu kanaatiin wanni asirratti argaman kun martu isaatiyyuu tartiiba isaaniitiin amma gaazanaa fi iddoo itti argamudha. Akkasumas immoo asitti shunkurtaanis immoo gatii shunkurtiin isaa gatii lamaan jira 18, 19 fi 20 akkuma jedhametti bifuma saniin gurguraa jirra. Kun immoo bifa kanaatiin kun immoo jechaan sababni isaa akkuma duuba agartan dudda kiyya duuba argatan keellaa kiyyarraa argitan kanatti immoo konkolaatonni adda addaatiin halkanii guyyaa deemuudhaan gaggeessitoonni anis suufii uffadhu malee halkanii guyyaa hojjechuudhaan guyyaa abbaa immoo hambisuudhaan hojii irra turre jechaadha. Kanaatiif iyyuu waldaan dargaggoota caffee hojii gamtaa walii galaa aga danda'ama ta'een yeroo hunda biiroo taa'ee haasa'u qofa dhuun ta'in hojiitti immoo gadi buunee waan hunda oomishamuu fi oomishtummaa hunda isaa qote buloota keenyarraa kan dhufu hunda isaa bifa kanaatiin miizanoota of danda'a ta'e dijitaalii kan ta'eetiin hunda isaatiyyuu dijitaaliidhaan miizanni wanni hatamu hin jiraatu bifa kanaatiin ta'u jechaadha. Eenyumtuyyuu abbaan immaa kamiyyuu fuulduraan hin arga imaamillee fuulduraan arga angurgomoo duubaan arguu danda'a bifa kanaan ammayyaa kan ta'e shallagduu yookaan miizana ammayyaa ta'erree bifa kanaatiin itti hojjechaa jirra. Kana fakkaata kanaatiif iyyuu waldaan dargaggoota caffee hojii gamtaa walii galaa kaamermaanii Daani'eel wajjin ta'uudhaan anis sanyii dashuu pirezidaantiidha. Gaafiin immoo gaazexeessaa ta'a gaafiin waan hunda ta'enya sababni isaa abbaan raafuun nama guure mararti jedhama waan ta'eef iyyuu mul'anni kiyyas bakka ga'uun isaatiif immoo dhiigsee oon hojjedhe halkanii guyyaa waarsaatti kaffallee qofaadha bakka gahaa jennee waan jiruu fi kanaaf gadi bu'uunis ol ba'uunis ispiriingii ta'uun dirqama murteessaadha waan ta'eef poozishinii mootii poozishiniitti nama waldaan dargaggoota caffee hojii gamtaa walii galaa bakka jiru hundattiyyuu waan dubbate waan miidiyaa irratti taasisaa hin martu isaatiyyuu qabatamaan ta'uu isaatiif ayyaana irratti immoo dhugumaaf dhugaadhaan gabaarra ooluusaa rootaa fi lukkuus qillees bifa kanaatiin shunkurtaanis akkamitti deemama kan jedhamu aynata lamaatiin kan deemamu kun martu isaatiyyuu irraa gadee kanaan makateetoo keenyuma ta'uu isaati isiniif ibsuu barbaanna. Kanaaf akka jirutti kaa waldaan dargaggoota caffee hojii gamtaa walii galaa Meeksikoo addabaabaayii Meeksikoo irratti hin argama. Meeksikoo addabaabaayii irratti akkasumas kutaa magaalaa Boolet irratti balbala gubbaa irratti hin argama. Akkasumas eekaa kifaktamaa kutaa magaalaa eekat irratti hin argama. Bifa kanaatiin egaa kan deemaa jirru kanaatiif iyyuu kabajamtootaaf jaalatamtoota miseensota waldaa dargaggoota caffee hojii gamtaa walii galaa naannoo kana taatan humna keessaniyyuu kireediitiidhaan duubeedhaan fudhattanii fayyadamuu dandeessu galmooftaniitoo akkasumas diskaawuntii qaba nu bira dhuftanii fayyadamuu dandeessu. Oomishni waldaadhaan bifa barbaachisaa ta'een isin deeggara isin bira jirra jabaadha. Injifannoon bifa kanaan diinagdeedhaan Finfinnee booji'uun dirqama Finfinnee ni boojinees jirra diinagdeedhaan boojina malee uleen hin boojinu dhokaasan hin boojinu jibbiisan hin boojinu jaalalaan boojina hunda harka kaawwanna harka keessaa waan qaban kiisidhaan waan qaban irraa fudhachuudhaan akkamitti daldalanna kan jedhamu ofiin deemna jechaadha. Horaa bulaa galata guddaa qabdu.